na dhageeffadhu. Atiin dhiiraatii fi atiin shamaraas na dhageeffadhu. Dubartiin takka fokkattuu miti bineensa karkarroo ka ila funyaan battee akkana afaan ganaan ba'u taatee fi ijji isii daddabaa fi akkasuma bifaanis fokkattuu goggoddus yoo taate yoo isin akka dhalatteen jirte yoo isin bukoofteen jirre yoo isin dubrummaa qabaatte garte akkam jedhee ibsa urgooftuu daayimendii dammadaamuu maal jedhee ibsa jechaan isin ibsuyyuu natti diqqaatu jira natti diqqaata sii galee bareenni akka isii urgooftuun shittoo caala urgooftuu fi akkasuma qulqulluu fi gaariin akka isiin jiru. Askoottu bareedaa ta ijjitu yabboo ta mudhiin tun qadhoo ta gara duubaa kanaan guddaadha simmin quxurii jedhan san ka funyaan tun akkasi gadi jedha ta mataan kun asiin ba'u ka waa hundi isii kiliin yoo akkana laaltee lafti siin mar dubrummaan qabduu miti isiin sun ajooftuu fokkattuu xurooftuu najisa fokkattuun akka isiitii fi namni hamtuun akka isii addunyaa irra hin jiru quba qabaadhu sirriitti osoo sitti hadhaa'u itti liqimsi namni ammoo dhugaa barbaaddu qofti viidiyoo kana sheer kooppi liinkii yeroo 5 godha sheerii namoota 10 dabarsa maaliifi an kanallee nama kadhachuun barbaadu garuu nama jechuun dhugaa jaallatuu fi nama qulqulluu ta'e irraa fayyadamaa jedhee waan abdadhuuf kana isiniin jechuu jira. Kanaaf dhiironni baay'een bareedina fuulaa qofa laaltanii dubartii bareedina fuulaa laaltanii fudhattanii dirqim ittiin jedhina. Maal si fayyada obboleessa kiyya? Isheen akkasi bareeddu sun gartee isheen akkasi yoo ati laaltu lafti siin maru sun ishee yoo ati laaltee akkana laaltee bira darbitee haga sa'aatii 4 haga guyyaa 3-4 mataa keessaa siin banne sun dubrummaa hin qabdu taanaani fokkattuuf ajooftuun akka isiin jiru sirriitti na hubadhu sirriitti quba qabaa. Kanaaf wanti ati laaluu qabdu dubrummaadha. Dubartiin dubrummaa qabdu gaafa ati fuutilleen si kabajiti, si saalfatti, si sodaatti, qabeenya keessi eeddi, saayikooloojii kan keessi eeddi, ilmootee bareechitee si guddisti. Ilmoon isii sunilleen haadhuma isii sallaalaa si guddatti. Si galee karaa sat xabbasamee raasa bukaahee raasa najisaahee foon shamaa fuutee mana galchitta. Dubartiin dubrummaa hin qabdu yoo ta'ee jedhee akka foon shamaa baasanii raasa gatanii gartee akkasii jechuudha. Akkasuma foon shamaa san gaafa qabattee mana galteen jiruun kee guutuun akkasii shamee akka foon saniitti ajaa'iba. Akkasii quba qaba galatu.